Dhagayi. Ammaan miila qalbii. Mikiyoon si jecha dhufte, jaallattus jibbitus Mikiyoon si jecha Baga dhufte. awa. Silkii narraa cufatte, siin Silkii fuudhanaan naa cufatte. jettee maallaqa meeqa narraa nyaatte anaa biyya arabaa jiru. Ammoo. Ee, silkii narraa cufatte. Obbolee kabajaan kintaala abbaa kuuxatteef. Obboleessani qabdaa mi'an. Jireenya namaa laaqina. Ati Ati garuu obboleettiin ati qabdu. garuu an saayibummaa fi si beekaa maqaa nan balleessu. Saahibummaa ta'e samiin dhahi. Samiin dhahi Awwa saahibummaa waa akkam fiddu akkam. Akkam fiddu. Yoo yaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya, akkam jirtan isiniin jechaa, kan daawwachaa jirtan YouTube chaanaalii Maammeen Beej Tube jedhuga. Egaa akkuma isin beektan ana TikTokaa fi Facebooka qofa irratti na beektanii, arra garuu YouTube banadheen jira. Prank irratti hojjechuuf hin deema viidiyoo kiyya dura. Prankiin kunis maal isinitti fakkaate? Hiriyaa kiyya yookaan waahila kiyya Annee prank irratti hojjechuufin ganda isaa Gandee jechuudha. Achiin jira. Akkamiin beektanii, Anneen kun hedduu shamara sodaata, dhalaa sodaata. Arra ammoo hiriyaa tiyya Naatolii biyya alaatii siin fuudha jechuudhaan maallaqa baay'ee irraa nyaattee jirta. Akkamitti nama akkas gootaa jennee Annee Tube waliin waan inni jedhu gaa maal sitti fakkaataati? Ni booya, mee ni malaalla gaafa. Hangama kiyyaan ni booya jeeti yaada, boo'aan beekamaninu ni booya jeeti yaada, yoo boo'ees bakka dhiifamumaan gaafadha. Kanaafuu nu lameenuu garuu prank yaalleen beeynu, viidiyoo duraatti reaction Annee waliin haalaallu ni dawwallaaf jechuudha amma. Yaa daawwallaaf. Hello. Hello. Anne. Loud irra kaayachite. Godheetin jira, godheetin jira. Anne. Ganda jira, ulaatii isin dura jirra bara. Dafi kaa please. Fardiifin si barbaade bara. Fardiifin si barbaade. Ayyee, ulaa duraan jira ayyee. Innaa guys, kaameeraan keenya dhokoyfannee jirra. Inni immoo gannuuf haa bahu. Meegaa waan jiru waliin laallaa. Har'a garuu isaa si cafaquun nan mul'achuu jira. Saniifuu let's go, reaction isaa waliin haa laallu. Har'attu manaa eegaa gaa. Dhufe yaa dhufe. Ani Oye. jirta? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Jirta. Ibsani. Nagaami. Alhamdulillah. Fayyaa qabdaati. Maali, mana maa waliin seenne, ati ala dhaabbatta? An bara eessa kuttee jira mana siinee. Mana ol seenuu qabda gaa saayib. Dhagaye. Dhimma jabaafin si bira dhufe har'a. Maali? Dhimma fardi. TikToka booda daliin saayib. Dhimmi kee jabaan TikTokuma, TikToka booda daliin. Walaa irra TikTokaa miti. Fuudhuuf deemta. Fuudhaa miti. Fuudhaas miti. Waan guddaa takkaafin si barbaade saayiboo. Fuulli isii natti haariyaa miti yaa. Isii mee ilaali bareechi. Hoo. Fuulli isii na haariyaa miti. Anne bareechi ilaali. Dhagaye. Fuulli isii na haariyaa miti. Dhimmi guyyaa guutuu si barbaada ooleefis, dhimmi an si dawwaleefis dhimma biraan jiru. Mee mucoo tana fuula keessa ilaali bareechi. Kiyyaa maa na laalchista, 100 kanan qaqqaanfachiisin gaa. Si qaanfachiisuu miti. Amuuriin duraa dhaabi. Anne dhagaye. Assalaamu alaikum, anas naan jaa. Anne qaldii boodatti deebitaa dhiisi. Likkitti fuula sii keessa. Maaliif hin laalaan, maali ati jatiyya narraa kireeffattee hin laalaaf nu fattee gaa Ai. saayiba. Laa, Anne nan dhiisi, ati beektu. dhiisi, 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 ati rakkoon qabu. Sin Ai. ai. Qoy, Anne, laa. Saahibummaanis bikka qabdi. Laa, dhaga'i, inni na fixachiisi dura. Saahibummaan bikka qabdi. Obbolummaan bikka qabdi. Maali qoy, saayibummaa ma jaboo Jechuun haa akka nama beekuun godhatin isin asirraa nan dubbadhu. Wanti ani si barbaadeefis kanuma, akka nama hin beekneen godhatin naamusaan nan dubbadhu. Hin beeku akkam. Haaya, fuula keessa ilaali Kun bareechi. laale. Ah, Hin maali? beektu jechuuti. Hin beeku. Na Nama beeka akkana sirrii Na na beeka. baariyaa miti. Poolisiin akka nama bakka. Haaya, amma sitti haa himtu, guutuu dhageeffadhu irraa. Maali? Timadhu waan akka sodaa malee anaas si bira jira. Ani nan beektu. Sin beeku. Ani siin fuudha naan jettee maallaqa dila san narraa nyaattee amma siin beeku naan Akka jetta. kana dhaabaa gaash. Guyyuu maali isin amma Si jamaran fuula kee ilaaleetiin beekaa anne ati saayiba Anne. kiyyaa bar Fattee fuula gaa kee. mudii akkanaan fadu'an wallahi fattee. Hayyee. Isin jaaladhaa manaa obbalii ani takka. Siin jaaladha siin hin jenne si jeeni anne. Waa hunduu dhageetiin Siin jira naan qubaan jee. qaba. Waa Eessa hunduu. wal garree jaalala jaalala si. Anaaf ciisa qoy naa toli naa obsi ati. Laal as laali dubbadhu baaba. Aa qoy, eessa wal garree obbalii dhaabaa maame. Ayiree anne. Dhaabadhu haa Laal. hin taane qabatin. Ay anne nama kanaati lakkaati. Wallaahi silaa nama akkanaa ta'uu kee beeki, anni daqiiqa takkaaf yeroo hanqana si hojii viidiyoo dalagee si hojii taphachuu miti. Eh? Sekondii 2f si hojii. Haa tan taatee gaama se Haya, amma waan gabaabduu sirraa barbaade. Siin fuudha jettee moo hin jenne? Jettee Aboo guyyee meeqa naa hojii bultee dhalaa naa jana janu gartee hin jenneen. Hin garree Wallaahi ni si fuudhan jenneen. Hare anne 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 Allahu akbar. Qasam hin jenneen. Dhaga'i dhaga'i. Ammaan miila qalbii. Mikiyoon si jecha dhufte jaallattus jibbitus mikiyoon si jecha Baga awwa. Silkii narraa cufatte siin Silkii fuudha naa naan jettee cufatte. maallaqa meeqa narraa nyaatte anaa biyya arabaa jiru. Ammoo. Ee silkii narraa cufatte. Hai. An si jechaan as dhufe. Malee takka An si jechaan as dhufe. Redduu. Maallaqa meeqa dalagadhee warra kiyyaafiin je'ee dalagee ati immoo narraa nyaattee silkii narraa cufatte siin fuudha Rabbii naan keessa jettee. sodaadhu obboleettiitii waan hin taane maqaa nama Qaama meeqa ni gaa malee inni sirraa fuudhu rakkoon qabu maallaqa meeqa ni gaa. Maamme maamme qoy maal rakkina irraa Jechuun akka obbolummaatti si gargaarti maaliif? Maal rakkadhee siin jee obbali Lakka waliin beeknu wal ture. fakkaatee bakka itti darbitu dhabde maqaa Si siin beeka si anne. Obbaliif dande'a wallaahi billaahi laa ilaaha illallah. Awo Dhagahi nabsi rakkoon qabu kasaa seeraa jira waa hundaa jira. Akkam seeraa maal? Meeqa sirraa nyaatanii walii gala maallaqa meeqa? Wallaahi maallaqa irraa hin nyaanne obbali awo dhugaatii mi awo Haya kijibaan dhufte siin kijibaan dhufte. Wallaahi maamme hin nyaanne hin jee obbali awo nurratti himi gaa waan taane. Anni lakkaan hin taane wajjin deemu. Awwa qasam billahi takkaa dhalaa salaamtaa Allah gargaarsaa malee takkaa waa'ee taane. jaalalaa kana. Haya Haa hedduu isin sodaatee ture jaaladheettee beektaa. dira natti Awwa. dubbachuu turte kijiba ture. Siin fuudha naan Yoomni si jettee. jee obboleettiitii. Siin fuudha naan jettee eeganaas dhufee silkiin irraa cufattee bar. Wayne. Hai waan manaa moo sittee malee an dhugaan takkaa waan akkanaan goonan. Manaa baamti aan. Obboleettiin tanumaati manaa qabdu yaa. Obboleettii. Obboleettiin An tanumaati akkana na manaa qabdu. goota siin seene an obboleettii ni qabdaa ni beeka akkana na goota siin seene anne. Amma laal sanuu Hai. barfuu Awwan raadii nyaara isaa waan haaddattee akkanaa. nyaara Awwaan na haaddattee. jaalachuu fi maallaqa dila san si erge. Wallahi waan akkanaa dhaabe. Hai. Atuu waan akkanaa Waan akkanaa dhaabe. dhaabe, Atuu waan wallah. akkanaa dhaabe anne nama akkanaas hin seene lakkaa nama Awwan akkanaa dhaabe. kabaja kiyyaa. Atuu if kabaji hoo. Lakkaa nama akkanaa dhaabe. Waan irraa deema. Samii seeni. Hai. Waan inni waan na beekta eenyummaa kiyya dura ni beekta. Tolchee si Waan bareeda. irraa dhaab. Haya dhagahi. An dhalaarraa wanni nyaadhuuf bara obboleettiin qaba. Caccacee waan hin taane gamoo hunda nan eeyita maali ati? Nafsi ati dhiisi waan Obbali hundaafuu. Dhagahi. dhageeffadhu waan akkanaa tapha akkanaa dhaabi. Kijiba bikkarraa fidde hin beeku cal jettee maqaa nan balleessin obbali. Micoota amma micoo. Kijibaa miti wajji haasoo Ati ture. ganaa Siin nama jaaladha dura naan jechuu ganaa nama turte dura nama dhaabbatu cal Siin jettee jaaladha kijiba naan akkanaa jechuu nama turte na irraa kijibuu Siif turte. inni eega wal bartanii hangam takka silaa. Hangam takka eega siin jaaladha isin jechuudha. Baatii 2 moo 3. Awoo baatii takkaa miti teekistii na dhukkubu jiraan teekistii eessatti hin deebisaa nuuf ifu. Awoo dhaabbadhu sin asiraata qabadhu isaa. Haya nama hedduu gargaartaa mi dhalaa san keessaa tasiin jaaladha yoo jiraatte tokko isa. Hin jiru, Isiidha. hin jiru. Akkam. Hin Haya jenne. micoota nama haya yoo hin jaalanne eegan jaalanne siin fuudha eegan jennee maallaqa akkamitti irraa nyaatte hayyee. Ammoo maallaqa illee moo wal maammee maal obbali Nafs obbali asirra. Allahu akbar. Annee maallaqa hedduu narraa nyaatte maallaqa qiyaasaa hin beeku. An siin jaaladha naan jechuu turte. Wayne. An dhugaa na jaalattan si ta'u ture anne siin fuudhaa naan jette. Haaya an siin fuudha naan jennaan achi ka'ee dhufe. Wallaahi Silkii narraa cufatta anarraa silkii cufatte anne. Are wayne anne anne anne. Waqasam haa obboleettiiti rabbii kee sodaadhu waan hin taane wanni kun fokkotaadha cal jettee maqaa nan balleessina rabbii kee sodaadha wallaahi hin nyaanne. Akkana siin seene anne garuu maallaqa kiyyaa manaa kan ta'a. Warra kiyyaaf jeetiin dalagee warra kiyyaaf jeetiin dalagee na jaalatte jeetiin si erguu ture. Obbali kabajaan kintaala abbaa kuuxattee obboleessani qabdaa mi'an jireenya namaa laaqina ati Ati garuu obboleettiin ati qabdu. garuu an saayibummaa fi si beeka maqaa nan balleessa. Saahibummaa ta'e samiin dhahe saahibummaa. Awwa waa takkam fidduu akkam waa takkam fidduu. Abbe abbe. Anne Biraankiidha. Piraankiidha piraankiidha anne piraankiidha bakka anis piraankiidha. Wallahi biraankiidha. Naatoliin beektuu. Naatoliin beektuu. Isii Isiin beektuu. naatoliin ajaa'ibsa. Anne maali? Maali kan? Haa tarraa gadi. Tiktokara ati eessaa yuutuuba eegalte nuti. Arraan eegaluuf deema sanii tarraa gadi. Wallahi maamme baalage akkamati. Wallahi. Wallahi baalage deemaa. Awwa na gadhiisi. Na gadhiisi. Koi wallahi koi koi anne anne koi anne koi wallahi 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 billahi. Maamme na gadhiisi. Miti koi wallahi billahi arraan miti. Maamme na miti dhagaye dhagaye. Saayiba. Na dhagaye. Miti dhagaye haa haa guuta kana. Yuutuuba eegale yuutuuba subscribe godhaaf. Miti Bakka haa lafa dhagaye saayiba. haa guuta kana dhaggeeffadhu. Waan isin dhagaye. Duubaan eegalee viidiyoo kiyya kan duraa piraankiin godhe jeeti naaf naatolii wal taanee ndawumni beektaan see shakkee ture sanumaa fi qoy tarraa geeti. Sanatti jala dhageeffatte kaameeraa. Naatolii dubbisiif. Anne piraankiidha taragaagee. Anne Waan kalaa. No, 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 ተረጋጋ ተረጋጋ። Ani prankiidha. Dhokotanii achi kaan. Anna beekte na shakkite jeetii yaadee ture. Wallaahi naa tolli ni beekte jettee shakkee ture. Fuula sii shakkee fuula isiidha moo isii miti shakkee. Eessattiin beekaa teetaniin jana gombar fuulli siitu na aareen taane dhugaan yoo jana jenne isii jeetiin bar. Qoy ni Garuu wallaahi Wayini guys guys guyyaa biraas yooniinan an dhiiseetiin jira ture prankii fi YouTube garuu yooniin bishaarra naqee takka tololtummaatti hin deebi'a. Qoy qoy. Dhiifama naa godha warri warra nama gargaaru wal beeknu dhiifama naa godha akka inni. Guys wallahi an kana oliin tumama jeetiin shakkee ture anneen akka dhalaa sodaatu niin beeka kana ol tumama jechuun dakkaamaa goonni isaatiin inni itti dhufe. Sanuma. Wallahi kana ol na cafa hiixaan see kana ol na cafa hiixaan see guys egaa amma dura TikTokii fi Facebookaan na beektanii amma garuu YouTubeaan dhufeetiin jira. Diraamaalee gaggabaabaa qoy. Diraamaalee gaggabaabaa fi baala qalaasaan jiru. Prankuma akkanarra dalagee kanatti hin boochisee isin garsiisa. Haa gamanumaanuu diraamaa gaggabaabaa akkanaatii fi prankiilee. Obboleeyyan prankii fi diraamaan walitti deebina. Aanne dhiifama ishee bakka. No, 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 wallahi. Haa naa toli. Bakka dhiifama prankii prankii si Maqaa godhu. keenumaan dhagaa garuu. Annee nu tasakkaamee jira. Nabsu koo wallaahi wallaahi. Gurbaan gaa baqatee kutee jira ati garuu na tumsiistee oolte barre maal taate rabbi sodaadhu narraa illee hin Wallahi qabdu. wantuma mukaan hin seeyaan hedduu malee rifadhee ayi. Kanaafuu gurbaan isinirraa hin kafaladha jechaa kutee jira. Isinis gaa Maammeen Beej Tube subscribe godhaa jajjabeessaa karaa YouTubeaatiinis dhufnee jirra. Nu cinaa jiraadhaa isiniin jenna. Isinuma bohaarsuuf kana goone kaameeraamaan keenya Sap Studio galatoomi isin jenna jiraadhaa.